Khalaas tana caaltu rabbi si faayiru nageetti jetti waraqaan. Dubbisee gizee fixu. Olu taale gammade. Aboo tana duraanuu na gubdee baga rabbi narraa kuchise. Baga rabbi narraa kuchise. Awwa warraan tana guyyaa iida kiyyaati. Eessa dhayxe ni beektaa? Siree jala seente. Namni baratee fi namni baratin mee garaagarummaan maali waan xiqqoo takkaan dhaammadha. Gaaf tokko jaarsaatu jaartii walitti aaraniin sa'a homatti walitti aaruullee ni jira hedduu wal jaallatan. Walitti aaraniin sa'a nuraachi deem jeetuma kana kabalaan dha'e. Kabalaan dhooyinaan if qabatteeti aartee nama beekumsa qabu. Bakkiin hin deemuuf asii qabadhu. Isiin tun nama beekumsa qabu. Aarteeti boochee abbaa mana kiyyaa siin himadhaa jette. Siin himadha, siin himadhaa. Jennaaniin akki jeen eenyuun mana kana hulaa gabbahuu si ayyameeti na himattaa jeen. Jennaan akka feete taatuu siin himadhaa jetteen. Mana fincaanii ol seenuu fedheeti ni baatii sodaatee hulaa qollofee ammas hoggaa hulaa qollofee mana fincaaniitiin ol seena jiru foddaan baatii sodaatee odoo isiin harkin gara jalaatiin naannahee foddaa jala taa'ee eege. Asiin hogguma isiin gabbaatuun qabajee eegee eegee bahu didde. Ka'eetii isii dhabnaan firraa qaawaan ol eeguu eegale ni dhabe. Hoggaa hulaa banee manatti ol deebi'u isiin shaawara seentee dhiqattee uduwattee gabbaate. Akkuma isii gabbaate harkeeni deemuun deemtuun isaa jee firraa qalbiin isaa wayyoytee gara deeraa ol seene. Hoggaa gara deeraa ol seenu siin himadhaa jetteen isii sijaajaa fudhattu arge. Moobaayilaaf deemti. Dawwaluuf deemti jee moobaayila kaanis haadarraa baasee kamanaatis kaanis jalaa guuree kaisaatis fuudhee deeraa seene. Seennaan sijaajaa irra teesseeti ammas sumaan himadhaa jetteen akka feete na gootu. Eenyuun na himatta? Jennaaniin haati tilifoona isaa na jalaa fuudhuu hin dandeenye ittiin si himadha jetteen. Ee wallaahi isiin beektuudha duba. Haati tilifoona isaa na jalaa fuudhuu hin dandeenye sanii hojii ol beekti duba isi. Isattiin si himadhaa jetteen. Caljeetti dhiisee deeraa seenee usee taa'e. Salaatu seente sujuuda keessa rabbi kadhattee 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 boochee boochee sa'aatii takka turte taa'eetuma laala. Salaamata baafattee teessee ammas du'aa gooti rabbi kadhattee kadhattee boochee boochee boochee. Boodara dubbiin jabaa ta'e rifateeti dila kana du'aa godhu jirtii mina kasaarte tun jee dhaqee haadha mana kiyyaa ansumaan jaaladhaan beektu maal taate. Reefuun tana sujuuda keessattis akkasitti du'aa goote ammas dila kana na godhuu deemta. Eega salaamata baafatte siin ga'u jennaan sheexaanumaan na godhe haadhiifama naa godhi jennaan ee barsitti godhutti hin jiru wayin gowwaadha jetteen kaniin abbaa mana kiyyaa kaniin jaaladhu du'aa godhuuf. Namni niin du'aa itti godhu jiru sheexaanuma naaf si waliin dheessan ittiin du'aa godhu jira. Rabbi sheexaana san nu du'aa kaasu ittiin du'aa godhu jira. Laal intala beektu intala takka hoggaa diin barsiifte akkana duba. Akka isiin itti yaaddullee namni waa beekuu fi namni waa hin beekne akkana. Arra silaa intala takka tadiin takkaan baratin taatee darsa meeqa waliin tumte duba. Duruu waa meeqa balleessite duba. Ulamaayi teenya intala akkanaa uuma duba. Yaa uummata keenya kottaa diin kana haa barannu isiniin jechuun barbaade. Ulamaayi teenya jazaa isaanii kamma isin arra galchitaniif kanatti jabaannee haa galchinu. Abbaa manaa beekaa. Abbaa manaa beekaa wal jaalatan haadha manaatii fi abbaa manaati. Maaliifiin abbaa manaa himee isin dhiisa natti aaruun ooltanii. Haadha manaa tabaratte himee abbaa manaatti isin dhiisu. Gaaf tokko abbaa manaa beekaadha beekta beekumsa cimaa qaba. Hedduu wal jaallatan jaalala uumuu beeka mana keessatti namni beekumsa qabu bar mana kana keessa nagee uumuu beeka bar haadha manaatiin jecha jiru beeka bar akka isiitti mana kana keessa nagee buusuu beeka bar nagee asi bu'e kana hawaasa keessa bu'aa bar. Yoo kannaa asi kannatan ta'e bar yoo nifi mana keessa nageen hin jiraatin abbaan manaas taa'ee kannuu hin danda'u warri beektan hin danda'u. Yoo nifichi keessatti waan dalage qabaate immoo uumaa rakkinni hin jiru. Kan abbaa manaa gaarii tokko beekta. Abbaan manaa ka beekumsa qabu beekumsi ulamaa'iin keessa guutaniin ka guutamee jiru. Haadha manaa kana jaalala keessatti uumee uumee uumeetti teessee ajaa wayitiif itti bilbiltee yaamtee eegu jirti. Waan adda addaa qopheessitee nyaata qopheessitee waan adda addaa waan isaan bashannansiistu qopheessitee teessee eegu jirti. Osuma eegu jirtuuti waa keessa dhufe sheexaanaatti fideen isaan beekan. Abbaa manaa yaa karra mee arrafatanuu hii jette. Waraqaa xiqqoo takka barreessiteeti abbaa mana kiyyaa Ati ganama osoo masruufa naan kanneen deemte. Dhiyoo tanaas maarree tokko osoo naan godhin jennaan jetti. An cinqoo mana keetii kanaa'u dadhabadde. Beekaa jetti beek. Cinqoo mana keetii kanaa'u dadhabadde. Ani arra booda ijaan nan agartu nageetti. An deeme ani cinqii si wajjin baadhe baadhe dadhabe khalaas arra booda naa fi ati ija waliin agartu. Jettee barreessitee waraqaa keeysee eeysa dheeyxanii beektaa? Siree jala seente. Gizee dhufu haadha maarree ni yaame dhabe as deema achi deema dhabe. Osuma akkana deddeemuun mana hirribaa gizee seenu waraqaa firaasha gubbatti arge. Fuudhee dubbise. Ni dubbise anaa fi ati ganaa waliin agarru khalaas tana caaltu rabbi siif haa hiru nageetti jetti waraqaan. Dubbisee gizee fixu. Olu taane gammade. Aboo tana duraanuu na gubdee baga rabbi narraa huccise. Baga rabbi narraa huccise. Awwa warraan tana guyyaa iida kiyyaati. Qoy bakka gammade ka'ee fiigee kabata gabbanee huccuu suufaa haree kaatee kofoo haree kaatee kophee tattaragatee akka ta'u wallaalee achi fiigee as fiigee awwa warra guyyaa guyyaa gammachuuti. Jee intala takka dawwalemma haay aboo Faaxum aboo wanni dhiyoo jenne san taate gaa duraan ukkaan dubbisuu wallaale bakka dheengaddaatti haa walaa garru. Bakka dheengaddaatti haa walaa garru intalti kuttee baran duraanu san hin fedhu siin hin jenne kuttee kun intalti hin jirtu. Jennaan amma isiin sirma jala ciistee dhaggeeffatti. Ka'eeti hulaa ba'e beektaa akkuma gabbaa'een mana saalonaa kana gabbaa'ee waraqaa takka barreessee kaayee ka'ee kute. Isiin fira siree jala teessee gubattee gubattee way akkattiin shawwadame edaa aniin kun edaa sadarkaa kanaan jira takka ni boochi takka akka taatu wallaalti calcatte. Ka'ee bahee kute. Inni kaatee firraa teessee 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 gizee inni saalona keessaa ulaa cufee kutee ulaa qollofee kutee agartu. Kaatee saalona kana gabbaatee firraa teessee osuma kana teessee saalona kana boochuuti. Edaanuu aniin kun edaa dhiirti tun. Way dubartiin akka deettii bara. Edaa dhiirti tun. Waan amanan hin qabdu. Way dhiirti waan amanan hin qabdu jettee boochee imimmaan seeqatti. Seeda abbaa mana kiyyaati jee kaniin 100% amanee taa'u akkanaati. Osuma hedduuti waraqaa agarte. Waraqaa fuute. Waraqaan maal jettiin beektaa? Haadha mana kiyyaa. Hoggumaan dura ol seenuu miila kee siree jalatti argee. Ati waan ati dalagde sun na aarseetiin anis daranuu si aarsuu dalage. Addunyaa tanarra namaan sirra jaaladhu hin qabu. An amma kaniin deemee mana keessa laaleetiin ati nyaataa isin qopheessine. Nyaata ni dhoysite isiin hin agarre. Nyaata isin qopheessee laalee dhabe. Wallee na jalaa beela'uun dhabdu jeetiin daabboo sii bituu deeme wajji nyaanna jee. Saniifuu haadha mana kiyyaa akkatti fi shawwadiniiti firraa dhiisii nafa tanuu fedhinii anillee fatanaa ta'e san beekeeti wallaahi addunyaa tarra namaan sirra jaaladhu hin qabu dhalaa biraatii sirra fuudhu yaadan qabu jee. Beekumsa. Nama beekumsa qabu beekumsaan taphata. Nama beekumsa qabu dubbiin taphata. Namni beekumsa hin qabne dubbiitti taphata tu. Wallaahi nama beekumsa hin qabne dubbiitti taphata. Ijoollee teenya barnoota baradhaa. Barnoota ammayyaatis barnoota diinis. Waan garaa na guburraa gabaabsee kan hin dubbachuu fedhu. Harargeerraa Walaayitaa Sooddoo Yuunivarsiitiin baradhe yeroon deemu barattoota nama 15 mookkanaa wajjin Harargeerraa dha'e. San keessarraa nama 4 mookkanaa wajjin eebbifamnee baane. Maal taane akka Harargeetti keessaafuu bakka tana wanni qaceeloo naa qabachuu qabdan mana barnootaa irrattis xiyyeeffannaa keessan kanna. Waan abbootiin teenya nurra dalagaa turtee jira amantii teenya tana nu tiisuuf. Wanni sun kaatee jirti imma. Amantii barnoota kanan baratinaan ta'u jechuun qoraa isaa turan hatta abbaan kiyya akkas ture. Wanni sun waan jetteef qabdi abbootiin teenya. Wanni gaafa san isaan jaaniif kaatee jirti. Arra furmaanni jiru immoo barachuun malee hin dhufu. Gaafa san kafartu malee barachuu waan hin dandeenyeef idda kufriidhaa jaaniitti amantii teenya tana nu eegan. Haa galatooman abbootiin teenya. Arra dhaloonni jiru haa barannu isiniin jechuun barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan naaf jiraadhaa isiniin jaalladha naaf galatoma.